jechuun silaal tokko yoo laayibii seente tokko bira kaa'ate deessi. Tiktokii Ana foto naa godhaa jettee edayyuu kasiin ta'a. Abdiirraan qabdu jechuudha laasiidhumaayyuu siin. Yaande abdii baduu maal ta'e beektaa? Waan quuftuun goote nu shawwadde abiibiki. Isiin yeroo keeruddiin keessatti argitu maal goote beektaa? Tiktokii siisee bucuudhaan gastii banattee isaan dhattee waan giiftii waan keessaa qabdu liivilii 26 ofuma irratti galtee maaliif guyyaatti waan doolaara 150 bichaan ba'uuf dhattee immoo giiftii kan koo keeruu keessaa jalaa fudhatee jettee dubbachuun si akka naasichi sababa ta'ee dubbatamuudhaaf garuu keeruun osoo kana godhe iyyuu baga godhe jenna garuu immoo isii ofuma asiitiin maltee tiiktookii si xiqqoo irratti dabarfatte gaafa keeruu keessatti argitu qabtoo kaala akkasuma malee keeruun waan abaaboo tokko keessaa fudhate. Isiinumti nu dhaabbatan qabdu takka nama keessaa baafatee jedhu takka immoo eenyu giiftii keessaa baafameeti jedha immoo viidiyoon kan ciccitee natti dhufu oomaaniitti keessaa baafate. Dhaggeeffadha abbo mucaan ajaa'iba rabbii soba ambaasaaddari uffate karabaataa hidhate caammaa godhatee deemu sobdii. Feemisoota mataa gadi qabaarti feemisoota naa taatee jirtu laal goota wallaahi. Bari amma ijoolleen feemasa jedhamani miidiyaa kana deeman kuwa tokko sammuun qaban irra baay'een jira bar akkuma feete gooti bar si galee natti dawwalee jette kunoo birrii keessaa baafadheere jedhee bilbila daarektiidhaan natti dawwalee natti erge riisiitii jetti bar. Riisiitii natti erge ka'e na bilooke yoo ati naaf amma siifte malee tiktokii keessi hin deebisu naan jedhe. Lakkoofsa keessaa fuudhe jedhaniin gaafatanu qorannoon beekanu bar. Eega. Akkamitti si dawwalee eessatti hojjechuun dandeenye. Iluu qofatu cimsee qabe laachi keessatti. Namni dhugaa dubbatu kamirrattuu dhugaa dubbata kaa. Laga barbaada waan ta'eedha. Haasaanis hin haasofti adda addaa bar. Qastii biraa keessatti waa biraa haasofti qastii ammas kan nama biraa keessatti waa biraa haasoftidha. Nyaatamuusi. Ammas immoo utuu keeruu beeka akkana wal jaallannee waliin turre naa banee ture garuu immoo doktoon intalan harkatti deebisa. Lammaffaa akkaawuntiin irraa bitaa kennaafi. Sinii galee ajandaa kana keessaa ba'a feemisoodumti gastii tokkotti ol galfachuu dhiise lakki intalli jaalallee kee turte waan ta'eedhaafi dhiifamaa kan utuu sin gaafatin intala kanaa wajjiniin akka barbaanne taa turre duraanuu si gaafachuu dhabne furmaata waan itti gochuu dandeessu Oromoo namni meeqa furmaata itti gochuu dadhabe osoo dhufanii duraan na gaafatanii keeru jaalallee keeti mucaan kun amma immoo duraan wal jaalataa turtanii akka nam tokkootti rakkattee kunoo mana xalabaati baatee jirti dalagaa galchii naan jedhanii duraanuu dalagaa nan galchaa sinii galee nikaan irraa qaba jetta malee akkana miti nikaan irraa qaba yeroo Maatiin wal beeku barjarri kun nama maatiin nikaan irraa qaba hidi maatiin ana beeku otoo maatiin beekanii keeruu wajjin jirti jedhu amma wanaa keeruu wajjin jirti. Ani citii jara nan beeka gadi fageenyaan maatiin yeroo isin koyeetii jirtu keeruutti dawwalanii keeru mucaan keenya afaan kee beetti mucaan keenya eessa jirti jedhee nama keeruu gaafataa ture maatiin quuftu nan sobee keeruwaan. Dhugaadhee. Nama maatii wal barsiisee bar. Maal jechuu barbaadeetu manni goon obboleessu ni gaarraa qabda. Isa mamma waan ta'e natti dabalee dubbita. Amma wanni isin galuu qabu dubbii jaalalaati dubbii akkaawuntii qofaa miti tokkoffaa lammaffaa dubbii jaalalaati sadaffaa ammoo namni tokko gaafa fammasu yookaan viidiyoo tokko yookaan ajandaa tokkoon kan inni fammasu mucaan kun kan isin fammas ta'e hin beektu hundi keessaniyyuu. Amma mucaan kun akkaawuntiin kun kisaaraa ta'uuf deema isin galee wanni isin galuu qabu kisaaraa ta'uuf deema isin bakka duraa isaatti deebi'uu dhiisuutu mala. Dubbiin jarri dubbataa jiru immoo keeruun ammas taanaanii tasgabbiidhaan kan inni dubbataa jiru lammaffaa immoo jaalallee kooti natti deebisaa hin deebisu immoo yoo jettan akkaawuntiin irraa bitaa jedhaa jira yoo waadaa namni kun nama sodaatullee ni qabaa hiriyaa ni qabaa gorfamee dhiisuu danda'a waadaa galfamee akkaawuntiin isaa isiidhaaf deebi'uu danda'a tokko lammaffaa immoo walitti deebi'anii wajjin hin jiraatu waliif galuu fayyadamuu dandeessi jechuudha isinii galee soba warri mo'as galateessanii waa galtanu kolkolo wallahi waa tokko waan kanaan warra koomentii kana ayyuu wanni jireenyan talatti irratti cirracha facaasuu deemtan immoo akka namni waa biraa godhu akka naman goone koomentiidhaan kanaanis ni dhaamaan. Birrii qaamaa minaaminii jettan lafa kaati waan ta'e ammas itti daballaa ergaa kairuutti erguu taanaan hin gargaarra la mucaachin ergaa. Nam tokko hin gargaarina yoo dhufuu haa dhuftu ta'e nam tokko hin gargaarina. Gareen maafiyaa kun ammoo 50 matarraa fuudhee miliyoona tokko siifa kenniif tiktookii miliyoona tokko yoo argatte.
Miliyoona tokko argachuu kenna keessaan ba'aa fi laa lamuu keessatti seenu yoo keessatti na argitan na qixaattu jechuudha. Ana kunoo. Yoo ana keessa seenee wayin keessatti na sawwartee laa amman dubbattu malee akka keessatti nan beetti jechuudha. Na argite anatumatti gadi ba'ee viidiyoo garaabee jennaan iyyee ajandaa ta'e malee. Mira bara. Inshallah wallahi. Medaliya mormati si kaa'u ture bar. Maal godhaga? Eda bar wallahi utuun ofiin kolfuun bule baran. Wallaan ofiin anaasaa oole guyyaa silaa. Bari abdi bari ru argiteetta gizee keeruu laayibii irra daqiiqaa sadii yoo malee kana masaa akkana taa'u namni biraa dukkana keessa dhuftee seentisi kolfee garaa na dhukkubeesi intala dhuftee seentee bar dukkana keessa. Akkasa wallaalle bar nurkaa. Idee sana seenaa jirti keessaan baate beektaa keessaan baate keessaa darbannaan. Laagoot godhaa jirti gidee sana ni seenaa jirti laa na jala seente dhufte yeroo si na jala seente dukkaneessa qalbii irraa na darbachuu. Fakkeenyaaf ammatti laayivii kee kana akkaawuntii kee warra garaa jira ta'ee utuu laayivii kana irraan baay'ee seenuu dandeessa. Ansaa ikkoo namni fakkeenyaaf si laayivii irra jiru ani dhaqee walitti galuu nan danda'a tiiktookii kan kee qabaannaan. Keessaa baafti. Karaa akka waan bira abbaan sunis Akkuma seenta kana tolu qabdee. Taaptaapiin illee namni illee achiin socho'u namni kum lama yoo sila keeruu jala jiraate yeroo quuftuun dhufte walitti galtuus nama kuma lamman sana jira taaptaapiinis jira akka haaraatti osoo hin taane kanuma asii sana seenuu dandeessa. Nama nagarree akka waan wal bira jirtu. Ampuulii gidaara samaayii kanatti qabdee qubbaan cufte barre abbaan taate dhufte. Isiidha. Ansaan ittiin jalatee dhokattee dhufte barre. Wayne gude. Okay, keeru galgala laayivii nufta isaan. Nan seen warningii kaaya jira laal ammas tiiktokiin ciqiin jaallatu beekta marraa lama sadii yoo seente nan seenaadha dhageessanii. Adabbii kaa. Waa laa daqiiqaa 10 illee taatu ittiin seeni guyyaatti daqiiquma 5 illee ittiin seenii bayi. Awwaat waayyu. Akkana godheera yoo edda lafa nutti dhiitaa bultee mucaan akka waan maraatti. Amala fayyadu keessa inariifatu. Mucaatas gabbaa'uu qabdi mucaatas gabbeessaa. Miira ummataatiin deemuun mucaaniidha. Mucaadhaan jaalladha waan ta'eedhaaf inni hidhamti laa jirra amma waa meeqa himaa jiru. Agastiitti ol galfatanii. Ilaa amma jarri faayiroo yoo wana viidiyoo jarri waraabaa sagalee itti qabanii waa hundee jedhudha. Sagalee sana dhaqee dhaggeeffadha. Mucattiin kayruu kana onnee buutee jirti. Kayruun erga gaafa sii dhiisuutiin namni tokko jaallatee hin beeku taa'ee si eeggataadha. Akkam ture beektaa abdiisha dhaggeeffadhu chiikii turan beektaa wal jaallatu achumaan keeruudhaan wal dhiisan egaa muuziqaa dhiisii jetteen keeruun muuziqaa dhiisiin caffarinii jennaan achumaan dhiiftee teesse egaa. Diddeetti deebitee naan keeruun kun dhiifte beektaa gastii irra jiran immoo wajjiniin jirra achumaan lama taanii gastii irra jiru beektaa achumaan dhuftee keeruun sin jaalladha maal jette. Ayyee anoo muuziqaa dhiisii jennaan muuziqaa hin dhiisuu sin fidadhu muuziqaan fidadhaa jettee na dhiiftee deemte kunoo viidiyoo isaa lafa jira bar amma immoo maaliif natti deebitee jettee gaafataa turte keeruun. Keeruunis mucaa yeroo jalqabaa kan wantantii irraa balleessi keeruun natti fakkaata mucaa onnee fuutee jirti. Akkam yoo gootan quuftuun keeruurraa garaa hin mul'attu yoo akkaawuntii keeruun fuuchuu dhiiftee lubbuu quuftuu keessaa fuuti. Quuftuun akka keeruurraa hin fagaanne dhibbatti garaa keessa muraa warri leenca 5-6 darbattan quuftuudha. Quuftuun kanuma keeruuti. Warri garee maafiyaa? Yoo. Jalattiin jaalala walirratti barteera. Jaalala walirratti barteera. Maammadoo Quraaliyoo ilaa.